الرماق أبدوني في الرائد أورجين أنجتو ترى أندرا ذكرنا أنجت بيجو أنا ربوت واي بيجو أنا بيتا بتيري ربوت بيجو أنا ثم أول بيتا هندانا بيتا إبراهيم أولدين إبراهيم أولدين ها أولدين إن جنة كيسو أولدين إيه ما هذا لو جرت هات أكمل السلام عليكم عليكم السلام أكمل ولا أجان يقول لي أنا خان تيسته دستاوي جرت ده إيه أسنتا أوت تجرا يا هولين داران وخيسة هولين على بعضه أترينغ ده مالك ميت تجهز سينجت تجهز تين ده بني شو أنا أفتكم لا جيسة ده من ده بره ما أكمل مالي دوب مشي أنا تبلبلتين نعرف سيته وكم مالي maallaqa natti fidee maallaqa kun olaa lakkatti ittiin bashannanu jirra ittiin qamaanee jettee na arrabsite ati maallaqatti geessii deebi'ennaan achuma teessee ol keessaa qabdan jechuudha. laa tinte nyere orda hagam tak saame ga bodan dufen maallaqa itti kanneetuman maallaqa kana fudhatte atis turtee laa jechuun haga san jira kun amma na biraa gabbaa jettee narratti cuftee kun arrabsitee yaa bilaal qiyaara geeba duwa barga nahiga atilleen alee naga sajara beeyta atilleen dilas marakatti beek dubbii namaa tana namtu miyyoo talfuufa suni akka haaninu miidiyaarraa walaana galchite eega miyyoon dubar miidiyaarraa walaana galchite farqaa miyyoo tana wayin dalagatti illee jiraadhem laa keessuma irkanatti fakkaata atis gizeen akkatti ilaale miciyyoon tun fuula sirraa argattee dhagge yaa haala bilaal xiyyaa dhagge wadha yooni keessa jiraadhe naa gammachuudha gadhu maaliif waan jaalatte takka fakkeenyaaf eega waan jaalatte takka yoo waa jaaladhe waan jaaladhe san yoon argadhe miyyoon eebar sin jaaladhnaan jettee bitire sin jaaladha si ati namni nama jaalatu mee ho'i siima maal jettee maallaqa sirraa fudhattere miciyyoon mee dhaggeeffadhu maallaqa ree akka itti geessu naan jette bar maallaqa kanallee wayin annan geessaf siin jee osumaatu geessu eega geessi fi nu jalaa hafiijii dhuga dhugaatti himi biraa deebi'iin siin jeen dhuga dhugaa bar itti meetin miciyyoo ni rakkatte yaa bulooti maallaqa kana fudhadhu akka oromummatti namni kun waan rabbiin gartee nuu kenne san irraa gartee rakkoo yooni fi gartee bar rakkoo yooni fi gargaarsa barbaada gartee haa oromoon na gargaartu illee wallaahi keessa dabreetin oromoon guutuudha sabni keenya bal'aadha si beekanii fi miti ati afaan oromoo dubbattee qofaaf waan ati barbaaddu yoo rakkadhe itti si gargaaranii yoo rakkoo qabaattee gartee kana rakkoon tana bira si dabarsiifte gartee saba bal'attin si iyyadha hiile waan gartee sooshaal miidiyaa teessee inumaa kaameeraa dura keessee gartee haalamni argu jettee maqaanlee nama balleessite waan hin banne namni wanni viidiyoon takka akka sooshaal miidiyaa kaan hin badu jecha asirraa maqaas balleessiti. Arraa miti amma tokko boodallee dhufaniituma aboo ati waan akkasii caan sullaa waan akkasii dalagasiin jan aboo akkas nan godhin hin jeem jiyyo yaa biiftuu ta'e nyaate obboleettiiti ana obboleeyyan dhalaadhaa hedduu dhaqee wajjin dhaladhe dhalaa keessan dhaladhe tamaam tanaafuun jeen yaa obboleettitiyya ati gartee maqaanan balleessinii rabbii keetii yoo oromoo taate wallaahi sitti bal'innan jee yoo oromoo taate yoo oromoo taate maallaqallee fudhannee ittiin qamaanee wajjin maallaqaree naa ergite hoodhaa jennaan galatoomii jettee natti kannite galatoomii jettee natti kannite galatoomii jettee natti kannite akkasitti fuudhee itti kanne maallaqa itti kanneetin gaa arraan booda laal yooni fi gartee obbolummaa gartee walitti qabaan obboleettiiti jedhaate obboleettiiti jarraan booda ati gartee an jaartii naa ta'uu dandeessu an jaartii nan qaba jaartillee itti sinaateeti yaa warda an jaartii kabajamtuu nan qaba wallaahi meeme jaartii kabajamtuu nan qaba hiiga yooni fi gartee an jaartii abrahaamtu gartee jaartii tijaratti na fuudhatte saree taate yooni si fuudhallee innaayi yooni si fuudhallee saree taate malee nama sin jaalanne bira namni kun jaalatti gartee gar lamaan tolti yoo nama sin jaalanne bira gartee namni si fuudhe nama sin jaalanne bira teessee ati lubburraa jaalatu si hin taatu ifirra kisheessinii fi gadi qabini keessa dabreetin yooni fi gartee ganda isaanitti bilbilee maali jennaan miciyyoon tun gartee maqaa sin balleessu jirti kan akkanaa jee aqalli ishii viidiyoo sanillee mureetin itti erga jechuudha. Akkasitti lakkoofsa ganda keessanii naa kan nan gargaaraa rakkoo qabaatan illee wajjaasee gargaaraa naan akka namni gudde miciyyoon biyyatti hin galtu een galoon biyya sanitti haadha fi abbaan qabdu haadha fi abbaan kan jiran duba miyyoo bar namni duba maal feetire akka maallaqa irraa fudhadhee wajjin ittiin bashannannee wajjin ittiin jimaan bitannee qamamutti jirra naaf inni olii gallee yaa wardaati yoo fuula sirraan argatiin akkanumatti akkatti arrabsiti reeshiin yaa wati amala bagartee beera yaa amala kana ammaa kanallee bariniiti tiiti na dhaggeeffadhu kan sitti haasawaa jettee na bira wanni hin jini na dhaggeeffadhu akka haayinu jirurraa beetin jiraani yaanni katti boqoo na keessa fite gartu sadin dun eega naa yaada adeemsi sun alagaa miyyoon gartee jaartii tiyyaa miti mi'aati hin beektu sanaaf gartee na akka qaama kiyyana nyaatti ati naa yaaddu jaartii tiyya eme
Yes, yaanna nuun deemee gaashiin akkatti waamee kanaan jettu manatti hunda dhaqee firraa kadhadhee haa Baga kadhattere bara wanni kadhadhu siin jee bar mushinuu kadhadhu qofa osoo hin ta'in sikkiinatti suuqin jee yoo laaftu yoo inni taate maaliif jennaan dhalaadhaan sirraa fakkaata. Sikkiinatti suuqee gaa egaa hogga san ammas barsumaan rakkata ilmoo tanaani egaa nama hidhaa ta'e. Akkamiif godhi naan jette akkamiif godhi naan jette akkamiif godhi naan jette dhabaman tagaa fuula kan dura dhabama ta'uu biyya tana keessa. Akkamiif yoo tanillee onni jedhe takka deemee kara biyyaa galu takka taaliba suutii biraa deemu akkam naa jedhe. Reekkamsi hojjeta. Akkam naa jettare. Biyya tana keessatti yoo fi gaafii yoo nan dhiiftu calirraajii namnillee naan jee calirraajee biyya tana meetu basutti jira cal haa iyyitu calirraajii naan jee calirraajee. Isiin callisutti jirtu noo akka afaan banti akkam gootaan. Akkam goonaree. Aki goonu si beeka ki gootaan dhalaadhaaf irraa dhoorgi tasarrufaata godhi deemi wajjin harkaan irraa dhoorgi yoo ni figatte isiin si didde isiin yoo ni figatte tola didde. Ati dhalaa akka ta'e. Harka saniin ni see dhalaa akka kiyyaatiif raalma dhoorga garuu ilmaan kiyyaas keessatti tu sharmuuta armarraa araddarra deddeemtu ilmoo takkittiin qabduu fi ilmaan kana sareen godhu jeeti malee. Ammallee hin arrabsini ilaal maaliif Oromoodhaa miti nuti kusamu qabna arrabni gaariidhaa miti amma arrabsuu sanirra yoo ni akkatti laayitee dhiifte irra hojjaa maaliif jaartii Abiraamitu gartee arraba kanaa arrabsallee annaa maqaaraa miti wallaahi alaa gurri si guddaadha wardaan kabajaadha qabdi wardaan gartee nama kan alaa gurri si guddaa garuu ifirraas dhoorguu akkasitti si ifirraa dhoorge irbaatti ifirraa dhoorge bishaan tanfaa fuula isitti abbaan ilmaan godhu araddumarratti aboo mana isiidhaa dhayxee miti mana isiidhaa dhayxee miti laal takkitti manguddoo fideetan gartee ifirraa si galee miti ifirraa akka biyyoo yoo narraa wanni godhan godha sanii miti jennaan yoo san didde khalaas yoo ni san didde ifirraa dhoorgita ifirraa dhoorgee dhalaa akka ta'e akkam godha mee fakkeenyaaf firraan dhoorgan ishiin mana malaltuu siituu addunyaarraa si galcha mana malaltuu ifirraa dhoorgitee deemtee addunyaarraa maal nagalchiti miti gaa'ee gogoo nama waa godhan gaaseerinis gaawee nama waa godhuudhaaf jedhan nama waa godhuudhaaf jedhan yoo humnaan irraa hojjaa taate jira kijiba iyyaasini afaanatti banuudhaaf yeroo hunda dhufte laal an if jibbeetin jira qilleensa kanarratti illee if jibbe hiiga wallaahi laal hiiga wanni naan kaameeraa dheeffanaan bakka hunda kaameeraa dheeffan akkatti maraatu jira waan asii gartee kaameeraa yeroo dheengadaama kaameeraa narusitee dura keessa naasisiifta nanaasisiisin dhabama ta'e moo kama miidiyaa kiyyarra alhamdulillah rabbil alamin ammallee oromoo tiyyan dhabu gaafa gartee ol deebi gaafa mijiyyoo tana gartee natti kana naa malee narraa mare ifii kun natti deebi'ee dalagaa jira deebi'e tasanii achi mush gartee bara kanarraa basitee ajjeesoo osoo hin ta'in namni bara akkatti firaa dhoorganni jira hin beektu nama akkatti firaa dhoorgan nama gartee fincilee tokko fakkeenya nama si dhiisuu dide loltee firaa dhoorgitare akka inni duullee osoo hin ta'in egaa akka inni gartee mush gartee hararraa bassuu dhabama godhu osoo hin ta'in dandeettu malee inni wallaanaa ol taabota akkam godhu yaa wallaanuudhaa miti hudhaanu dhiiti callisiiti jabbarra deemsi gadhiisi baadditu nama akka taatu dhabdeeti laal dubaree na dandeessa egaa kun hammaa usteetuma maallaqas fudhatteetuma nyaatteetuma wanni maallaqa kanan geessinuu fi miciyyoon tun yaa warda rabbii keetiiji maallaqa kanan geessu haqurtii ittimtee ishiin si jalaa hafe jettee fudhati maa maallaqa dhaggeeffadhu laal maatta kan ni taa'u gaa'e dhaggeeffadhu argamatti hin facaasinani laal hani ati kagartee ati maallaqa kenniif naan jetta san guyyaa san maallaqa kenniif baryoo ishee hafi maallaqa kana yoon fudhadhu miciyyo harkaanatti naasanii gartaa warda harkaanatti naasanii afaanatti naase hani fi ati maallaqa gartee natti maallaqa kana hin kenninii fi aboon kennu biyyoodhaa taa'e wardaa taa'e arabaa kiyyaa taa'e maallaqa kanatti hin kennu jennaan wallaa namni illee maallaqa kanatti kennin yooni fi gartee itti maallaqa kana mi'eeffatte maallaqa fi dijaarsi oolti maasii dararti hin mi'eeffachiisan akka hin mi'eeffachiisin naan jedhan ati maallaqa kanatti kennii maallaqa kana malee sin dhiiftuu miyyoon tun waan biraa dhabde rakkattu irratti fakkaatteette oo rakkoon deemtee sadaqaa kadhattu way rakkoon turte fakkeenyaaf guyyaa sana keessa miyyoon jaalala barbaaddi maallaqa barbaaddu itti kennuu maallaqa egaa akkana siin jenneen maallaqa kana ta'eef gaarduufa biras teessee hojii qamaatee jaalalas meeme ati guyyaa sana guyyaa hoga mana sitti dhufu nama qabee fakkaadha laan afaan kiyya gusitanii yaa nama raachuu feetanii jedheen akkamiin tamee isinirraa bar jaartin namaan naati meeme akkam ta'e namee akkam rabbii kiyya akkam na godheen fi duubaan isarree useetin taa'are useetin taa isii ifirraa dhoorgii an maqaa kiyya nan dha'in dhayeetan afaan kana ol si diigan garaa maqaa kiyya na dhooyte maqaa kiyya nan dha'enan isii ifirraa dhoorgii egaa ifirraa dhoorgii deddeemee ganaa mana ishii dhaquun argin mana isiiti maaliin godha annarraa taa'iidhaaf yooni gartee isin adiisu didde mootummaa uti keessatti ifirraa wanni godha asitti yaamee gartee manguddummaan ifirraa wanni godha malee wanni hin jiru wanta naan booda garuu asitti meetin jira ifirraa dhoorgite ifirraan dhoorgaa akkam goote ifirraa dhoorgite meenaan booda waan rakkoo nutti hin finne ifirraan dhoorga gaafa ifirraa dhoorgeette bara ifirraan dhoorgan akkatti ifirraa dhoorgu naaf beeka amma tanaafu ati
Miciyyoo ofirraa dhoorgite. Ofirraa dhoorgitaa jee Firaallo. akka namni nama lama wal lole gartee. Ayyee. Mush akka nama gartee diina jaartii dandeessi jalatti barbaadee osoo hin ta'in Ayyee. nuufillee bultii gartee bultii teenyallee fillaan ilmaa keenya fichaa kanaafillee yaati tamaa. Ayyee. Kanaafu maal goota? Miciyyoo akka nama lama wal lolatti ifirraa gartee ifirraa tafaata. Yoo ni humna irra qabaatte lafa darbitee fa'aa gartee gubbaa dhaabbattee deemita kanaa itti. Hudhaan uutee fa'aa ganaa jaarsa kiyya deemita. Ayyee. Mush gartee humna gartee waan akka ablee fa'aa hin godhine jechuudha. Maaliif jennaan laal nuti guyyaa biyya namaa keessa jirraa wardaati jalaa. Biyya namaa keessa irree yaa ilmaa tamaa ilmaa laafaa tana nu kararraa ishii massee. baree nan beeka hararraa massuu du'a bar yaa waan nan beektu amalaa jaarsa keetiin beektu mootummaa biyya tanaa nan beeka akka beektu ni beekta biyya tana hoggaa meeqan keessa jira hiiga. Yoo beektaa mootummaa masallee waraqaa baqataadhaa seera baqataa guuttadheetu biyya tana keessa jiru deemu jira. Horaa qabaatuu baattee sila. Suutaji UN'nu mush gartee kana dhiisi UN'nu yoon ifin akkana waan akkanaa kana intersuus dhaqee waan akkanaa kanaatu natti jira gartee wanni kun na barbaadu jirti narraa akka yoon jeen ifiif gartee xabaqaa naa bitanii gartee naa achitti maallaqa meeqaati narraa dalaga nama seera guuttanii biyya tana keessa taa'u kanaafuu ati wanni sirraa gartee wanni jiru arraboota arraboota Irrumaa qabda wanni fiifirraa dhoorgii naan jettu. tanaan duras akkas naan jette miyyoo arraboota waa'ee miccoo tanaan Ni beektaa miti ree arraboota miccoo tanaan mootummaa wal beeytee hundaan nama hundaan wal afaan beeytaa. deematiniiti dhaggeeffata faayee. Saniif silaa mootummaa saniinuu qabdee achiidhaa sanitti hunduraa galchuu ni dandeessa. Arra bara Oromoon kalee dubbataa walitti fi tani narra hiidutami. Dhala alaa bartee dhala Ishii si jalaa fuuti deree. Odee nurraa sisin beeka duraanu ati darree kijib duura ti firaa dhoorgu deebiraa dhoorgu afaan itti bari narra galte. Ayyee gaasan taasisu lachuun an dhoorgamu. Firaa dhoorgu laannu jechuudha miti firaa dhoorgu kayyaa masaa mara tanaa deemti arraamboota garuu wanni gootee beekadhu arraamboota. Ayyee. Arraamboota na dura Akka dhaabbattee. firraan dhoorgine gara.